من لا نبي بعده وبعده. أما بعد حواس الدنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأيضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. guyyaa gammachuudha guyyaa firii lafaatii ilmaan keessanii arguudhaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin. ilmaan irraan tana jechuudha kana kanuma akkatti galma ga'ee aaduma ta'u rabbi haa godhu. Ya rabbi amiin. Ya rabbi amiin. Inshaallah hawaasa keenya kana jechaadha wanni irraa wal yaadachiifnu caalmaya baromsi qabu hangam takka caalmaya baromsi qabu wanju mata duree baromsa caalmaya baromsa inshaallah ta'ala iko wal yaadachiifna gurra qaamaa dura gurra qalbii argisa jechuudha isin gaafadha hawaasa kana taatan huntaan ebe yoo qaamanas jiraattanii gurraan ooluu jiraattan rakkoodhaan baan akkasitti saniifoo gurra qaamaa dura gurra qalbii argisaadha jechuun barbaada hawaasa kana saniif rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala amantii islaamaa nuu kenne irra caaltuu niimaadha. niimaan isii geessu hin jirre amantii san nuu kenne jechuudha. amantiin tun amantiin islaamaa amantii barumsa irratti hundoofte. amantii yeroo jalqabaa buutu jecha iqra bismi rabbika alladhii khalaq duubatti buuti jechuudha. duutu ergamaa keenya nabiyyi keenya alayhi salaatu wasalaam isarratti bu'e jechuudha. saniif hawaasa keenya ilmiin caalmaa guddaa rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyyi keenya rakije waqul rabbi zidni ilma yaa nabi muhammadow ilmi tana naa dabali jiiti na kadhadhu huje rabbi subhaanahu wa ta'ala yeroo ergamaa rabbiratti aani kumbu ergamaa rabbi umri isaa achi garagaltee jirti nama guddaadha namoota sadarkaa keessaniin kana jedha jechuudha. ilmiin barumsa ilmiidha xiqqaa fi guddaas hin laallatu. xiqqaan baratee guddaan baratu hin danda'u wanni jaamaan jirtu hawaasa keenya. saniif barumsa ilmiidha silaanii fi wanni ilmiirra caalaa jiraatte yeroo kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa rabbiitiin waqul rabbi zidni ilmaa jiifi rabbi hin juujan laman maaliif ilmiin tun irra caaltu waan taateef rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa keenya alayhi salaatu wasalaam irra buusee ilmii tana yaa rabbi naa dabale jiina kadhu hujeen jechuudha. saniif hawaasa keenya warra ilmii tana baratee barsiise rabbis naa godhu. ilmaan irraan tanaa tana hunda warra ijoollee gartee shamarraniitii fi akkasuma ijoollee warra dhiiraa darsummaarraa gartee ilmaa jirtu hunda gartee warra galmagee rabbi haa godhu. eeshee akka jechee abdu shawur rabbi jizaa rabbi haa godhuuf. jizaa rabbi haa godhuuf. ya rabbi amiin. ya rabbi amiin. maaliif yaa ulamaa'in yookaan tuman ilmiin tun jedhan al-ilmu تزين الرجال علمين تون إلى بريدية نما بريدية لا تقعد تكجر إلى ما التجار سيرا يزت إلى ما غربا ما التجار يرى ترى ما جتني يا المهية عليك بالعلم يتنيا يا المهية ديمتي علمي براتو انت تما يرى كيس سهرم تهون جرتو يا المهية ديمي علمي براتو وتنيا يا أمادي يا ماي وكان جتا يري مدان يا ولدنا يا أمانية فإن يا أبدانية إن العلم تزين الرجال يتيريا بل علميتم إيرا بريكتي نما بريكتي نمني بكم سبابو حما كيوت هس قالي دابر يتيريا سالف ديامي علمينا ولدو يتيريا هادي هذا كتير أبدو بيكي هذا مرون سكبدو هذا بكم سكبدو سكتي دين نمانجا hawa keenya hundaa waa beekumsa abduu rabbi haa godhu. yaa rabbi amiin. mee ijoollee irraa karaa irraa ilaala akkasitti yoo bareeddu mee maashaallah raajaa maashaallah warra reefuu asii waloo jechaa gale dhufe warra shamarranii kana akkasa itti bareedan gartanii akkasii jechuudha. ilmiidha sadarkaa ilmiitu kana hunda qaba hawaasa keenya saniif barumsa irratti akka deeggeeffamu abboonni keenyaas yookaan hunda ooluu keenyaa fi jooma keenyaa fi
مرة كان جدي ودادي يو كتاب ربي دربني بيجي ربي ننديسو حواسا كان سالم وانتي لأنياو دوا برمسا كجيبنون إسرين داما حواسا إسلاما معرفة amantiin tajidun amantii beekumsa hunduuite yoo hin baranne nuti kun ibaadaa rakkitti dura rakkisa yoo barachuu baate yoo baranne ammoo ibaadaa akkatti goonuu beena saniifuu barumsi waan hundaahu nabiyyiin keenya alayhi salaatu wasalaam maal jedhan ta'allumul ilmi fariidatun alaa kulli muslimin wa muslima barumsa ilmii barachuun qofa muslima dhalaatii fi qofa muslima dhiira irrattuu dirqama ajaan jechuudha waan saniifuu isin hundinuu akka gama barumsaa kaatanii ni siidhaama ijoollee haaraata nuti rabbi aalima rabbi haa godhu aalima rabbi haa godhu nagootaas nama hedduudhaatu jira inshaallah silaa namni tokko sa'aan tokko dheedaa waraabamatti jiranii namni hedduun namoonni jira waan taateef ani asumarrattiin du'aa godha isin irraa gabaabsa ilmaan kana hunda ilmaan aalima rabbi haa godhu abbaa tokko isin aalima taatanii in taatanii ma guddoo isin kun maaltu hin taatanii isin hin jedhe moo shaabbaa hin taa'u makini bisungi fudhatanii jirtanii booni talanka abbaan bakrii barra higa nabiyyi keenya alayhi salaatu wasalaam isaa waggaa 40 quraana rabbiis bara guddaadha abbaan bakrii leen barra nama guddaadha barra kama keessi nama baratee ana bii bakrii janii adiiti namoonni si jira gaa manguutu makkisiis keessinee haa kaase maaltu manguutu maratee jaa hanta kusin hin jeesin waan akkasii sun muka isaa keessatti faa isin waan aalima rabbi sinaa godhu yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin ijoollee kana rabbi aalima haa godhu maashaallah awwa ijoollee kana rabbi aalima haa godhu geereenya shee abdi shakor rabbi haa geessu wallaahi shee abdi shakor akkana kanattis nama darsoonni laga manaa kuusuun itti dura laalu jiru akkasuma nama majlisni wal dhufuu gahee guddaa qabatee jiru saniif nama kana argatu alhamdulillahi rabbil alamin ya alhamdulillahi rabbil alamin ja ejaba ni rabbi ulalamin alima galate bi yabudu rabbi agor alima bi yabudu rabbi agor ya rabbi amin ya rabbi amin ya rabbi amin isa bi warasa ka sagantam to rakka to galate ala jese unda galate kuntu sare rabbi alukes ya rabbi ya allah ya rabbi amin ya rabbi amin egar keer me sare aduna qudrat rabbi rawaso ya rabbi ya allah amin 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 idinna nama jara amne jeetu wa rabbi salaam ya rabbi amin e warada kay makka wal deewu miti wara rabbi salaam ya rabbi amin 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 ya rabbi ya allah dikira lama okay khana makka bada rabbi salaam ilman ke dikira lama khana makka bada rabbi salaam amin amin wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh